Shamarran Arsii hin ajooftan, diqaalaa dhaltan, kanaaf isin dhiifne jedhaani jaartii tiyya na jalatti hin arrabsinaan seera miti, obboleesso. Isiin yoo dandeette si qabachuudha shamarran Arsiitirra yoo walitti booksii deebifnaa taate jechuudha. Jechi jechaan deebuu haa taatu, mana si hidhachuudha. Yoo karaa nagayaa barbaadde immoo, yoo karaa nagayaa barbaadde immoo, xayyibaa miti, shamarran Arsii guutun intala ufiitiif, mushurraa ufiitiif kabajaa qaban, obboleesso. Sinii galee miti? Kanaaf nuti ummal kayrin xayyiballeen every single person, namni isii jibbaan qabu hin jiru, hin jaalata, hin kabaja. Dubartiin akka teennaa jala ciisaa nu arrabsa jedhanii aaranii karaa saniin namni yoo wal arrabsu wal hin hambisu. Atillee waan jaraan jette bara ati hawaasa guutuu arrabsite. Haadhatee tabaatii 9 garas si baattee, harma si hoosiftee, duuda si baattee, fincaan sirraa dhiqxee nama si goote arrabsite. Jarri jaartii ta'e arrabsite jechuudha. Si galee miti? Jarri jaartii ta'e dhiifama hin gaafatan. Wallaahi hin gaafatan. Anuyyuu hin gaafadhu. Ati garuu dubbiin lallaaqin, obboleessa kiyya, jiraadhu siin jedhaa jirra. Kursii kabajaa kana ujalaan fuudhinii siin jedhutti jiraan. Maa ol utaalta? Taraa takka cidhaqxee jaarsonni mana asliidhan jetta. Taraa takka jaartii tiyya nagaa naa gaafadhaa jetta. Taraa takka giiftii naa kennaa jetta. Siraan dhabne nuti kan si kadhataa jirru ati nuuf ምንም አይደለም የራስህ ኑሮ ነው የምትኖረው እንጂ ummata kanan jiraachiftu akkatti ufittummaan sitti hin dhagayamini. Jaartiin teellee yoo mana keessaa si gorsaa jiraatte, taragaagi, ummal kaydaas jala jirta. Mucaa qilleensatti hin buusin. Guddaa meeqatu ka walitti qabee warra Dubaay guutuu sadaqaa nyaachisaa ture amma kufee lafa jira. Guddaa meeqatu ka barreen gaddaa isin wajjin bashannanaa ture amma du'ee qabrii jira. Duniyaan ergisa. Sini galame yeroo tokko tokko ani waan akkatti nama keessa akka waxii shiroo takka hin beeka. Taragaagu. Iraasachuun arragaagu. Gaarii miti, wallaahi gaarii miti. Ani balance natti tola yoo ummal kayrin waa jette, xayyibaan obboleettii isiitti waa jette, ufiin jette, anaan jette, seenaa tiyyaan jette, dhiifama anin gaafachiisa. Ummal kayrin xayyibaan ol kaatee dhiifama gaafatte. Ati nagariin qosoqqosin, bal'isi yaade. An siif jechaa jira, wallaahi siif yaadeti ani kan ummata kanoo dhaabbataa jiruuf. Si galee miti? Namni guutuun akka an si ani qoosa barreeffama miira namaa laaluuf post godhe, taaksirra godhee waa takka hin jenne, mammaakuma qofa dhaqi ilaale waan jedhu comment jira. Hundi isaa na waraabbatu dhufe malee akka an kara kee dhaabadhu beekeen dhufne. Namni kun hundi si gala miti? Yeroo namni si kabaju, si jaalatu, akka ati hin kufneef os si qabu, akka foon harree daaraa keessatti gadi hin gangalatin. Kiyaadhaan siif jedhaa jira, wallaahi gadi hin gangalatin. Si galee? Dubbii ummata jaarsonni illee achitti haa fixatanii. Ati amma ummata kanaan nagaya buusa hoo jette, obboleesso, viidiyoo banadhu. Nama Oromiyaa keessa jiru tokko galtii hin seensifna. Arsirraa, magaalaa fedherraa haa ta'u, haadha Oromoo takka buna biti, sukkaara biti, zayitii biti, guftaa shaashii bitii fi nurraa gammachiisi. Yoo san irratti tartee xayyibaa miti, dhalaan Arsii takka siif jaartii keetitti illee dubbatte, itti gaafatamaan ana. Dhiisi, jaarsonni illee dhufuu didanii, mana asirri dhufuu didanii, rakkoon qabu. Gaafa kaleen fail taate yookiin ilmoon isaanii jalaa dhukkubsatteen dhufanii warra nagaaf dhufuu didan ani haa qabu ta'u maa abbaa kiyyan taane. Sigaleemi. በቃ መብሩክ መብሩክ abboo dhiisa. Gaafa Doctor, go ahead. rakkate akka sadaqaan kan dhufu hin dhufa. Kaarra mana asirri dhufuu sun rakkoo miti. Abbaa fire haa ta'u, abbaa kiyya ta'u, irra kaanne. Irraa yaada fuudhaa ka gabaabdu nuu kennaa jira. Kanaafi kiyyaadhaati amma wanni gootu ummata hawaasa bal'aa kanaan dubbii miidiyaa irratti teessumatti dubbiin tun hin jedhamne miidiyaa irratti jedhamte, dubbii kana haadha biyya jirtu, haadha Oromoo takka ta Arsii keessa jirtu hin gammachiifta. Hundi keenya ol kaane waan ummalkay xayyibaan ummalkayriin jette, manatti mushurraan nu jalaa tuqamte, nuti dhiifama gaafanna. Kabajaa qabna, nuti dubartii teenna kabajaa qabna. Si gala miti? Isii sababaa godhattee dhokkattuuf hin laaqini. Viidiyoo banadhu, nasiiba nama tokko ol galcha, haadha Arsii takka gammachiisi, dubbii kana ofirraa xumuri. Dhiisi, abbaa kee ka Yalla. Ameerikaa jirullee. Doctor.